Ijoollee galchi hara caalaadha. Abbaadhaa deebisi ijoollee. Dhamboota dhala akka teetiiti wal faamtaan rakkoo. Inumaatu yoo ati akkasitti gartee nadhoo taatee isiidhaa wajjin shaara wal faamuudhaaf dirree baatee dhufte. Namni biraa ka isii duuba deddeemuu fi akka kiyyaatii fi akka juwaateetii fi nam tokkollee nuu namni kana quba sillaatu hin jiru mush harka sirra kaa'u dhiisiti. Akka nadhootti dhugaadhaan gartee ati isiidhaa wajjin qabsaa'uudhaaf isiidhaa wajjin wal faamuudhaaf dhufnaan waan bareeda gootee bareeda inumaa nama taatee hogguu sanati. Maaliif dhalaadhaa isiinis dhalaadhaa waan biraan dubbadhu ammaa asirratti dhalaa fi dhalaa yoo taate rakkoo hin qabu. Nu hundinuu harkaa usirran keenyuu inumaa. Nam tokko dhufee quba sitti hin laatu. Namni quba sin laatu hin jiru. Furmaatee fuula isii dura dhaabbattee ati akka namaatti nadhoo dhugaa san taatee ifa baatee yoonii fi isiidhaa hojii wal faamuu feete dhaabbannee sitti walitti isin eeynaa'uu. Dhaabbadhaatii warra silaa dhiira waliin jettan san gartee sii mitiyu warruma silaa dhiira jettuun san gartee eekaa gartee hin sodaatinaa furmaatee jettuun san arra onnee itti godhi qaama guutuudhaan dhufanii haa dhaabbatanii dubbatanii. Sii miti isaan ka dhiiraa sanii sii dura dhaabbatanii dubbatan. Hammas takka sodaattan jechuu dullattii mana teessanii afaaniin mana ta'anii dullatti jechuun waan naan qabu dulloomteef ati shaappaatti viizaa baasuuf hin deemtu ati. Shaada miilaa ati dhoyuuf hin deemtu. Wanni ati godhuuf hin deemtu tokko hin jirtu. Jaalattus jibbitus Juwaadee fi Zakkoon obboleeyyanii furmaateen wanni isii jidduu naqee jaarti Juwaadeeti ati waan si naqee dhabnee nuti tanarrattis deebisaan sii kanna. Ati mana maaliiti naaf himi. Halaala teesseeti. Tamaam waan hin nyaanneef beela jirta. Waan hin nyaanneef ilmi namaa honguma hin beelaa'u. Namni waan nyaatu waan kana ittiin dhaqqabaa yoo beeke itti rarra'ee fudhata. Na waan nyaattuu gartee wanta sun nyaatteetiin narraa gakkutaa yoo beekte nyaata. Waan hin nyaadhamneef beela jirtaati. Sii fi kaaka keetii hundinuu maqaa dhiiraa fudhatanii hin deeminaatti dhugaa see dhugaa keetii wal arrabsaamee fiifuu wal komadhaa. Zakko duran fiigin ee duran fiigin hayzook ati dhiira dhaabbadhuunti dullattii dura dhaabbadhu ofirraa dhorki. Arrasii shabaaba kanaa qaanyiidha. Teessee afaaniin lallabaa afaaniin teessee nama arrabsaa ogguu nama dura fiidee boolla majaarii seente mata hudduudhaan. Xiqqeenya kana dabre hin jiru. Kaan boolla majaarii udaan keessa hudduun sineeqee boru mataan seente inshaallah. Taa'i adabadhuuti. Taa adabadhaati. Onnee tamiin nama dura dhaabbattanii loltan. Onnee hin qabdan. Onnee tateessaniitti lallabdan qabdan. Tattiin haasoytan. Tattiin wal wanta goota wal sobdan qabdan malee onnee dhaabbattanii nama firaa dhorkattanii hin qabdan. Dullattii takkittiin isiniif geessi isin hundaa'u. Arra isin isii kana isinii shabaabaati. Isin hunda boolla majaaritti bikka takkatti isin hundi dhuguu qabdan. Wanni bar kimiyaa wanni akka xiixxii godhamaan ni beekta. Wanni waa hunda tirfii feeqe isii haasofsiisa. Tirfii isaa ba'a ala beekonii isii haasofsiisa. Bofa mataadhaan ajjeesan malee eegee qabanii gadi hin dhiisan waan jaansan garteemi santuutu arra isii dhiidhii isii godhisiisa. Qabanii gadi dhiisan silaa bikkaan isii gaanii arra tirfii dila kanaa teessee hin haasoytu darajaa kanaa hin geessu. Darajaa gartee ati akkuma baantu sanitti furmaateedhaaf aakhirri kee daleetuu taata tana. Dubbii tana adeemsa aakhira waliin irra geenya. Akkuma qabadhaa taa'e atillee jecha kana qabadhu taa'in. Yoo ati gabbaatee arra dullattii tana gartee ofirraa dhorkuu dadhabdee siin tana shabaaba tanaa akka keetii shabaabota jarmaa'ee qabdu wajjin farmaateef daleetuu taatee ta'e isaan dubbii tana qabadhu taa'in. Hin irraanfannu nuti ati hin irraanfannu. Bakkaan siin gahiin furmaateen. Amma gaa amma immoo garuu tatanaa olii si fiduu deemta amma tatanaa olii si dhufuu deemta. Sodaachisaadha bas. Kanaafuu ijoollee tiyya akkuma atuu ete jette ijoollee abbaa galcheetiin qabsoodhaaf si jalatti hidhadhee shaara si hojii baay'attee niimi. Hojii baataa ilmaan akkuma jette sanitti dhugumaan nadhoo dhugaa san ta'e naaf digaa ijoollee tiyya. Akkuma afaaniin jette sanitti nadhoo dhugaa san ta'iiti ijoollee tiyya naaf diiti bahi furmaata wajjin shaarattiiti wal faamaa. Ni garta waan isiin si godhu ta'isu. Ijoollee tanaaf rahmata si godhu jirti. Atuu ofirraa agartee jirta akka isiin ijoollee tanaaf rahmata si godhaa jirtu. Ijoollee galchi hara caalaadha. Abbaadhaa deebisi ijoollee. Dhamboota dhala akka teetiiti wal faamtaan rakkoo. Inumaatu yoo ati akkasitti gartee nadhoo taatee isiidhaa wajjin shaara wal faamuudhaaf dirree baatee dhufte. Namni biraa ka isii duuba deddeemuu fi akka kiyyaatii fi akka juwaateetii fi nam tokkollee nuu namni kana quba sillaatu hin jiru mush harka sirra kaa'u dhiisiti. Akka nadhootti dhugaadhaan gartee ati isiidhaa wajjin qabsaa'uudhaaf isiidhaa wajjin wal faamuudhaaf dhufnaan waan bareeda gootee bareeda inumaa nama taatee hogguu sanati. Maaliif dhalaadhaa isiinis dhalaadhaa waan biraan dubbadhu ammaa asirratti dhalaa fi dhalaa yoo taate rakkoo hin qabu. Nu hundinuu harkaa usirran keenyuu inumaa. Nam tokko dhufee quba sitti hin laatu. Namni quba sin laatu hin jiru. Furmaatee fuula isii dura dhaabbattee ati akka namaatti nadhoo dhugaa san taatee ifa baatee yoonii fi isiidhaa hojii wal faamuu feete dhaabbannee sitti walitti isin eeynaa'uu nam tokko hatumsuuf illee hin jiru. Amma waan isiin si gootu arguuf ta'e isa guus waan inni ammaan tana siin jiru kan. Waan bareedaadhaa eegaati hidhattee isiidhaa wajjin gartee shaara bahuudhaaf murteeffatte oda keessa deddeemuu baattee waan adda addaa fayyadamuu baattee dirree baattee isiidhaa wajjin wal faamuu feenaan waan bareedaa karaa gabaabaa ammoo ijoollee as kan nigaa dura akkuma jette sanitti xiqqaattuu rabbi isii xiqqeesse. Akkamitti afaanii baafattee har'aan tana gumaa kiyyaa dachii sana naaf fudhachuu qabaati har'anii mormadhaa jette kutakka. Jawaadeen haa gallakkisuu qabdii. Isiin namiidha jaartii isaa waan taateef jawaadeen haa gadhiifteetiin jawaadee fudhadheetiin na bira taa'ee haana wallaanu ijoollee xiyyaana hojii guutuu mashruufu. Ijoolleen bara abbaa qabdiin tal. Hiiga moo ana waa dubbisuu deemte moo jawaadeedha waa dubbisuu deemte bakka tana keessatti ati. As kan ijoollee xiyya ijoollee mashruufachuu hin dadhabne ani. Feetu lafarra illee shorrooyte illee sadaqaa qarattu ni jiraattanis akka jiraattettu akka keetiitis hin dhabdu. As kan ijoolluma qofti. Bayi hayaata keenya keessa haa jiraannu. Hayaata kee balleessitee hayaati ijoollee tiyyaa egeree ijoollee tiyyaa illee hin balleessin. Maali ati? Nama jalaa hafuu hin beektu. Tadabarte irraa gorsa fudhachuu hin beektu. La silaamsheessitee dhugaadha. Ammallee si haalaamsheessitu miila kan kaafillee si haalaamsheessitu. Maaliif si barbaaddachuu jira jala deeme? Si jalaa hafuu dide jechaanis afaan kanaanis adabaan hin teessu namni tadabarte irraa gorsa fudhata. Si hin geenye bakkaan si hin geenye. Maal jechuu barbaaddeeti? Aboo rabbi si haa xiqqeessu akkana xiqqeessitee nama jidduu gabba'uudhaa nama jidduu na galchuudhaaf tashachuu jirtu kanatti. Taa'i gannarraa. Na dhiisi. Amma duraas kabajaa tiyya kabajaa teessa jirta malee namni sirra deemee firraa si dhorka. Firraa si dhorkanii firraa si dhorkan. Yaata rabbi gadiin fadhe gadiin nun fadhiin gad taa'i. Afaan kee kana walitti qabadhuu taa'i afaan kana dheengaddaas afaan kana kaniifi gartee immoo waagaa kee kana si gannee manas akka mana galtu si godhe. Sillee. Kasilaa sheeka keessan sanillee. Xulxullee amma khazaana keessaa fi mana namaa jala gale kanallee bakka if dhorkitan. Gad taa'a adabadhaa taa'a. Heeruma barbaadde suuqa keessa guutuu namni guutuu maliyaanaami. Halafa jiruu jallaa fi diriiraan. Maaliif jaarsa namaa jala deddeemta? Naamusa kee gootee yoon duraa teessee hoo? Ilmaan namaa qabattee godatti aboo nu dhiisaa. Nu dhiisaa. As kan ilmaan kiyya. Bahi hayaata keenya keessaa isa booda kophaa bahiiti. Bifatti jirtu kanaan deemi waagaa kee ni harkatta. Sirrii si galchiti sirrii. Sirrii si galchiti. Lama. Ta duraa ijoollee godhattutti cuftee sii deemtu si qabde. Ilmaan kanaa miidhamettee si ammallee irra deebi'een siin jaa si gadhiifte. Jaartii saayiba kiyyaatii saayiba kiyya mufachiisu ilmaan sun yoo miidhame saayiba kiyyaan dhabaa gadhiisi jeeni si gadhiisise jawaadeen. Dheengaddaa sogguu dhuftu ijoolluma sanii rabbi si baase. Sadaffaa ijoollee tiyya sirraa hin fuudhaa asii qabdu akka ati ta'u teessu. Mee godumaa ati seentuun si ilaalu ta'a. Akkuma ati ta'u teessuun si ilaalu ta'a. Si himeetiin jiraan.